bilbilise ergoota akkatti siyaade immoo turre meeqa wal agarre guyyaa meeqa fa'aata akka wal agarre garuu yaadatta bilbilaan kan sadii afur bilbileeti kan kaasu amma immoo waan bilbilii yoo kufe malee waan kaastu natti fakkaachuu dhiiseera. Haala maatii dhabeettan. Maatii etta gidduu kan durfii gaaruftee natti marmarattee nan qoftu na dhungattee na hammattee na jala lixxee teessan durjii. Suuraa kana ilaalimee cidha isaanii akka taasatti godhatan ijoollee sana beektamanii ijoollee kan. Jaan waa'ee keenya waa'ee siyyaadee sinarree erga wal argine tureera sin jedha waa'ee suuraa namaa natti taasiftaati. Ay naman dhibuu jedheeni. Maal taatee suutan si dhaba harabar. Maal taatee sin jaalladhaan ammayyuu hin jijjiiramne. Eessa deemtee urjiin koo? Asuman jiraan. Hin jirtu urjiin na waliin hin jirtu. Urjiin na waliin hin jirtu. No urjii koo beekama. Urjii akkasin turreem nuti. Nama siyyaadee faturtee na jalaa badde jettee waan meeqa goote wal arginu har'a wal argine na bira teessee bilbila tuttuqxa. Ammas wanti jijjiiramee jiru jabaanii. Ani sheema duriidha sin jaalladha ammayyuu keessaa kooti si dhabuus immoo barbaadu. No sin jaalladha kanaan jettu barbaadu. Natti agarsiisi jaalalicha. Meeqaa mee bilbiluun fe'u tokko illee itti deebita bilbila kee. Maal taartaa urjii? Mucaan kun amartii inni godhee ilaali. Namichi bashannanaa deemee bashannana. Amartii jettaadha ana amartii siin caalu? Amartii namni walii si godhu siin caalaan? Maal taasisaa garuu? Urjii maal meesuma tokko jedhiitti bilbila kee. Maal taatee jabaa sin jaalladha sittiin jijjiiramne. Kana jaallattu beekaan beeku siin hin jiru. Dura kana jaallattu beeka jaalala sana natti agarsiisne. Natti hin teetta amma kanaan dura amma kana booda natti agarsiisne. Yaa urjii. Suuraan isaanii kan itti bareedu iddoo bashannanaa isaaniitti kaan laalime kan argaa harka. Urjii. Urjii. Maal ta'e jaba? Jibni bilbila kee tokko lafa kaayitee ol jedhi mana ilaalme ija keetti. Jaba? Nama yaade urjiin koo akkasii. Urjiin durii gaafa na yaaddu diinatti maramtee. Maaliif? Maal? Nagaa yeroo biraa wal agarra. Shakkii jedhe Oromoon. Ija naa bante nan ilaala kana booda. Ana tasaayitee guyyaa biraa wal agarra. Ija naa bante. Silas yaadii keessa qalbiin keessa akkana waliin jirre beeka. Kabajama obboleessa kun nagaan siif haa ta'u. Dhiifama yeroo darbe gaafa naaf bilbilte immoo bilbilli koo chaarjii irra ture amma akka carraatee bakka waayifaan jiru deemeensi barreessee duraan dursa nagaan siif haa ta'u siin jedheera. Kanan sitti immoo akkuma yeroo darbe siif kaasuuf malee kaffaltiin kan mana barnootaallee natti jeeraa harmeen illee arfaasaan dhufaaraa qonni sigeeraa xaa'oos waan ittiin fuunu hin qabnu waan baay'ee rakkinni koo dachaa baay'ateera. Ati immoo akka duraa miti harkas nurra qabaan jirtu waa'ima jireenya keenya raanfattee jirta. Obboleessa koo sagalee kan akka dhageessee hin deebisinaaf bilbili. Hello. Hello Obbo. Naguma. Jira rabba galata akkamati. Dhiifama yeroo darbe naa bilbilte nagarree amma immoo akka carraa bakka firii waayifaayi deemeenii sagalee sii kaa'een ture. Nagaadha mini. Nagaadha jirtu dhiibit sakaan isii deema waa'ee rakkina jira hojii naa kenne naa keessan. Maayini harmeen akkasuma nama barumsaa and so on. It is only the problem. Maa jechuudha qoy. Akka carraamu. Jechuun waan adda maadhamu yeroo darbee yeroo dhiyootti waan hundumaa sana hin argine. Isa ammaa ergitee turte ka ammayyuu akkuma carraa ta'e kunoo manaa been deemaa jira. Roobee ture kopheen illee narratti ciccite dhagaan iyyuu miila na rukutee utuun deemaa jiru immoo maallaqa wayyuu boosaa kee ana fudhatanii turanii. Akka carraa naannoo baankiin jira uudha. Naannoo baankii jechuun
Nana gaaw. Maal seeti? Amma just wanta sanii ta'e waan akkanaa kan odoo akkasii midhaan isa beekte jireenya mataa kiyyaa jiraachuun barbaada. Jireenya kiyya jiraachuu barbaada. After 2 months nan dhufa flightii qaba. Already amma wanni guuteera. Asitti eeyyamas guuteera hojii irraati waan ta'eef jireenya mataa kiyyaa jiraachuun barbaada. Achitti mucayyoo tokko faana wal bareera. Dhimootiinis baay'ee odeessaa ture feesbuukii dirisi. Tokkuma hin beekta kana. Umurii koo hunda gubeera. Na hojjedhaa isin gargaarutti kanaaf baay'ee just kanaan booda rakkina achi jiru hiikuuf yaala ofuma keessatti. Rakkinni akka duriis miti. Anaan baay'ee na rakkisaa jira. Innis kaffaltiin kan mana barumsaa semisteerii xumuruudhaaf jenna. I don't care. In kaffaliin hin jira. I don't care. Dantaa keessatti sun. Maal obbo ansi malee maal hin qabaree armeensi malee maal qabdi? Hundi keenya sammuu mataa keenyaa fudhannee dhumamneemi. Bakka jeestiin yaadu sanarra jiraata. Anta yoo bittanii yaaduun qabu. Bakka solutionii barbaadu sirra jiraata. Atis taanaan solutionii barbaadu si jiraata. Maali obbo an kanan jedhu haa ta'u iyyuudha. Diyaaspooroonni kun baay'een isaanii gaggalaa jiru. Maan ati hin hafte moo? Maan seeteen suni. Bilisuma biyyuu bishuu. Bakka nan dhufatiin malee sadasitti man baatii lama booda nan dhufa yeroo dhufu garuu dhimma mataa kiyyaa san dhufa malee hanga ammaatti waan hin gochaa ture hundumaa gochuuf hin danda'u. Maaliif toolii yaadaa deemnes bareedaadha qobbo haa ta'an dhufeen fuudhaa mucayyoo bareedduu imoodhaan hin argadhe maal jette kun na gammachiisa osoo fuute kun gaariidha. Anuun fuudhiin hin jiraame waa'ee fuudhuu mini haa ta'u ka yaaddoon koo baay'ee rakkinni yoo. Jechuudha waa'ee fuudhuu miti jechuun itti sababa the next generation bakka generation mataa kiyyaa bakka buufachuun qaba waan ta'eef amma kanatti dhumuu barbaadu. Maal godhu? Yeroo dhufutti yeroo gabaabaan qaba waan ta'eef. Wajjiniin ilaallaa aadaa kiyya afaan kiyya kan beektu yoo taate yeruma sana waan hundumaa jira kufitatteessanii filadhee dhufan. Kanaafiyyuu baay'atan kana biyya kanatti beektee everything is planned. Toleetu godhatu baay'ee. Obboleessa maaloo jimmi qabatee abda dareen hiriyoonni koo obbolaalaa qabda maaloo naan jedhu naani yeroo hundaa huccuun uffadhu kana kopheen kaa'adhu kana nama akkamittiin jiraanna. Diyaaspoora maqaa fi moonni. Maanni atoo baay'ee biizii taate na dhagaan jirtu waan isin jechaaru. Nisi diyaaspoora tokko jina fuural kutaarra. Maanni diyaaspoora itti kolumnaati. Tabba waa'ee. Sumannaaf galuu dideeman. Nisi gaaf tokko sii gala amma siin galu. Yoomiyyuu naan galu malee na wanta akkasii. Gaafani jedhee biyya sanaan buutu. Mani. Ofii kooti gaafa anaan diyaaspoora akka gaaf tokko beektanii sitti fakkaateetu malee akkasuma. Jabaannis ta'e moo akkamii? Naafanni isaa. Maalonni kun inni kun mee narkaa ba'uman qabu. Sitti fakkaateeti. Oolaa moo wayii tokko moo waaman itti mee naamana maalitti beektati? Oolaa ta'uu isaa maalitti beekta? Feesbuukiidhaan walitti haasa'artu malee eenyummaa isaa maalitti beektati? Nama akkamitti kanan dadhabee manaasaa makee gorsuma kee kan maaf dadhabda? Gowwummaa isaa maalitti beektata akka innis jaallatu? Jaalala dhugaasiif qabu jabaadha. Jabaa wajjinati waan baay'ee karoorsitanii jirtu jireenya keessan fuulduraatti jechuudha. Kanaafiyyuu jabaa wajjinitti fufuu qabda malee maaliin nati diyaaspoora itti maaliin wanta akkasii qabeenyaadhaan jijjiirtaati jabaa. Na ba'uu fedha maaloodhi siyaasaa kee kanaa akkasin jedhamu urjii koo. Kun harkaa beennaan hambara naman ta'ula. Kana akka ta'e akkan ta'e. Qoy mi'aati kan siin galiin jechuudha. Jabaa wajjin jaalala dhugaa keessan kan wal jaallachaa. Hojii qabeenya yoo ta'es koo wajjin fiduu hin dandeessu siif jabaan. Akka duraaniitti illee na waliin haasa'an jirtu iskiinaa waliin haasa'ime. Bilbila biyya keessaa kanan jibbeeman. Hello. Akkam nagaamu? Nagaama. Surprise. Eenyudha? Tilmaami ka. Tilmaamuu hin dandeenye. Biyya keessaa kan ta'ani shakkiin qabu. Natti midhiifaman barree. Oh my God, sagalee kanan beektu taanaan. Ani namanuu jee. Amani.
Biyya keessan galee naan jedhi kaa. Ni nama jiru dhugaa. Uffiyee paarkii jira qilleensa fudhachuu hiriyaa koo wajjin baane. Sitti meen ture kanaan dura naannoo san. Tole. Tole. Maani hojii wanta takkas gammachiisu kun. Ani namanu. Rakkinni koongee kana booddee ingee rakkinni. Jabaa maal gochuu fedhi waa'ee akkasiidhis waa'ee yaada akkasiisi. Biraan afaan ilaatti rarra'ee mabeettanii wayyaa isaatti rarra'een deemallee malee. Jabaa immoo kam goota. Tajaajila dhugaasiif qabu kun nama biyya bakkeetii dhufe maalitti beektati maal. Isa dhiisiti naa gammadii dhufe anaaf jedhee dhufe. Awwaanis si gammadu qabu waan. Nama naan jiru. Ansii fi ansiif jabaan jaalladha. Galma gee kaayyoon koo. Na dhaggeeffadhu meeskii haal tokko na dhaggeeffadhu. Simboo na dhiisi simboo. Maa jechuudha na dhaggeeffadhu jabaadha kan jaalala dhugaasiif qabu. Na dhaadhime fuula koo. Sirradheen jirani. Surprise na godhe dhugaarsichuu. Surprise na godhe. Jiimiin jedhama. Bareeda. Simboo jechuun something beautiful jechuudha. Akkasuma. Surprise na godhe amanuun dadhabee magaafatti naa bilbiltee. Baay'ee social media irratti kan si argite walitti fi'ee rakkina wayii jira malee akkanatti hin baasu bara yeroo imootiin akkas taphannu beekte biyya kana immoo baay'ee rakkisaadha baay'ee akkamitti namni jiraata baay'ee rakkisaadha bara xiqqoo guddinni jiraatee biyya kana keessatti gamoon illee akkas garuu transportation baay'ee rakkisaadha. Sirrii baay'ee you doesn't forget yaadatta waan baay'ee natti toleera. Baay'ee waan biraa fayyadamuun barbaadan. Naan fayyadamnee jirra. Okay, amma dadhabeen jira. Xiqqoo boqochuun irra jiraata waan ta'eef wal agarra yeroo biraa. Sifaan illee wal agarra. Haaya. Deemtaare? Deemuun qaba. Dhiifamu. Umurii keenya guutuu ilaalleera dubartoota. Siin ta'anii jireenya aadaa kee faana, afaan kee faana. Otoo namni fidee dhufe maatii koo faana. Haa ta'u xiqqoo shakkiin kiyya maal seete? Social miidiyaan kun. Wow! Magaalaa. Oga nagaan nuti. Jirta? Akkam? Jirta? Habeesin please. Akkam? Magaalaa. Yeroo darbee waan baay'ee natti himtee ture. Akkas barumsa irrallee ture naan jettee ture baay'ee wow. Baay'ee tokkuma urjii jechuun isiidha. Urjiin akkuma maqaa isheetii urjii baay'ee mucaa simboo qabeettiidha. Jaallateera anis waan argin jaalladhe obbo. Hin jaalatamtudha dhugaa dubbachuuf. Jiimiko haalli qilleensaa siif ta'e. Haalli qilleensaatti buma baraa jira. Guyyaa muraasa waan ta'eef baay'ee irraanfadheera. Nu biratti garmalee hin qorraa qilleensi garmalee jijjiirama waan ta'eef baay'ee ulfaataadha. Yookiin tokkuma. Ani nan dhugaa. Kokaanaaf kokaana.